Fuula hunda dhiisanii, hijaaboo ilkee hundarraa daakanii, rakkoo meeqarran finne duuba maan tiisin. Ayi akkana jennaan gaaboo dubbiin dhufte gaa. Haa qaallitti illee summii numa nyaachifte. Summii waan ajjeefne haa akkasitti. Tiisee kaawwa sila ganda kaan taate akka ijoollee Masrii dhiyoo sana goote hin garre. Ijoollee nam jaa fi abbaa manaa wajji bakkuma takkatti maxxub goote. Summii hamtuu hatattamsan kan nyaachifte qaallitti Yahudaadha. Kunoo waan ajjeefne kaaboo tureetuma shari'aa gaggeessee eegaa al-yawma akmaltu lakumiin dhuftee booda bara wanti itti dhagahamte. Nama tiite haa ta'uu sunoo duuba. Maal ta guyyaa lola sunoo duuba. Ilkee irraa cabee bara. Aayanni kun isa suuraa maayidaati. Suuraan maayidaa quraana irraa akhira waan bu'eeti isa. Ahaa. Nabiin akkasi cinqamuun sun osoo aayanni kun hin bu'iniin duratti egaa aayanni kun bu'ee booda lakki rakkoon irra geesse waan jirtu. Tasummii sunillee gaafa dura madiina galuun isa sanii bi ta'uudillee achiin duratti bara. Laakiin ammallee kun gara boodaati. Wallaahu yaasimuka minan naasi eega rabbiin buusee nabiin waarjaa hunda ofirraa yaasee bara. Rabbiin kiyya naafif ga'ee jira humaa deemaa boo galaa rafaa galaa rafaa jeetuma firraa yaasee hujaa bara itti lallabee achi booda wannummaan takka illee nu waa isa waan goone jechuudha. Maal jette gaafa yoommoo hanga tabliiqa gootu sannaan namarraa si tiise jechuudha yoo fassarre fala ishkaala hoggasa. Hanga tabliiqa gootu san nam tokko akkasitti hin geenyinaaf godhe jechuu hataatu yoo taate rakkoo hin qabu. Tabliiqa godheetuma summiin achi walitti dhagahamtee mire maal jette gaabumayyee haa yoo haa hoo wallaahu yaasimuka min annaasiin lubbuu si keessaa baasuu irraa jechuudha. Azaan ammoo haanuma jijjiraattu higaaboo dararaa sirra fiduu hin dandeessu jechuudha. Azaa fi dararaan takka moo adda adda? Adda adda. Ragaa maalirra qabdan? Wanta hadiisa tokko hojjete. Yuuziini ibnu Aadama jedhama. Yuuziini ibnu Aadama jeetta azaadhaa dubbate. Bakka taanitti immoo laanta durruuni jaa. Ahaa durrii fi azaan adda adda jechuudha. Azaan kanuma maallee sin goone azaan ni argamti jechuudha. Laakiin ammoo dararaan hin argamtu. Gaariidha jechuudha akkana jennaan ammallee akkasi gaafoo maal jette amma akka isa fottoysuutiif kanneen kun immaa zuba isa goote malee dararaa umaarra ni fidde jireenya isaarraa. Umaa waliin qabu jiini. Maal jette gaafoo kitaabni kitaabni bal'inaan haasawaan ilaalta gaafoo kunarra maal jette boo deemnuuna deemta gaafoo. Qul jechuun yaa ergamaa kiyyaati mee jiijjee. Wallaahi yaasimuka min annaasi kun akkamitti hiise duuba. Harkarraa qaba moo miilarraa qaba? Hibo. Wallaahi yaasimuka min annaasi. Akkuma isaan hamtumaa utti yaadne taa'isa. Taakka jee. Yoo itti yaadan illee akkatti gahuu hin dandeenye taasise. Akka itti tiisu akka lama. Takka akkuma isaanummaanuu hamtuudhatti yaadna jedhanii lafaan kaane godhu. Tiise yookaan ammoo lafaa ka'aniituma itti gahuu karatti hin gahan dhorku jechuudha. Ittuma gahuu dadhaban. Akka kanatti akkaataan itti tiisu jechuudha. Maal jette gaaboo deemnuunaa. Qul jechuun yaa ergamaa kiyyaati mee jiin jee. يا أهل الكتاب Yaa ahlal kitaabi jechuudha yaa Yahudaa fi Nasaaraa jiini jee. لستم Yaa warra itti lallaban malee naman dhageenye jechuma baryaattiin fidaara. Yaa ahlal kitaabi jechuun yoo si bira ta'anillee itti lallabdu malee sin dhagahan jechuu bara. Yaa ahlal kitaabi yaa Yahudaa fi Nasaaraa jechuudha yaa warra itti lallaban malee naman dhageenye jiin jee. لستم Lastum jechuun isin hin taane jiin على jee. شيء. Alaa shay min addiini jechuun wahii diinirraa ta'e irratti hin taane jiin jee. Hattaa tuqiimuu. Kana jennaan isaaniitu hanjamaa godhe jechuudha nuutu amantii gaarii irra jira amantiin teenyaa teetirra gaarii nabiin janii bara. Gaariidha alaa shay'in min addiini jechuudha wahii diinirraa ta'e irratti hin taane jiin jee. Hattaa tuqiimu tawraata hamma tawraati dalaydanitti jee. Wal injiila isin kana saaraadhaati gartee hanga wangeelatti dalaydanitti jee. Wamaa unzila ilaykum quraana baana quraana gara keessanii buufame kanatti hamma dalaydanitti jechuudha faayidaa takka irra hin jirtan jiini jee. Rabbikum. Gaariidha min rabbikum jechuun rabbii keessanirraa quraana gara keessanii buufame kanatti hamma dalaydanitti jiini jee. Kana isaanuu waliin jedhaniituma jiranii bara. Waqaalatti yahuudu jechuudha leeysatti nasaaraa alaa shay'in waqaalatti nasaaraa leeysatti yahuudu alaa shay'in jedhanii jiranii bara boo. Waan rabbiin jeen qofaa miti fiifuu jedhanii jiran. Gaariidha. Waqaalatti yahuudu leeysatti nasaaraa alaa shay'in. Nasaaraan tun wama faayidaa qabaarra hin jirtu jette Yahudaani. Waqaalat nasaaraa leeysat alyahuudu alaa shay'in. Yahudaan tun naguma yaatti malee faayidaa takka diinuma irraa hin jirtu jedhanii fi waliin jedhanii jiranii bara. Maal jette boo? Walayaziidanna. Gaariidha wala yaziidanna. Moo dubbii jabeessee fide gaammaas. Gaariidha wala yaziidanna. Gaariidha jechuudha wallaahi ni idaa jee. Kathiiran Maaliif minhum. akka jabeessa dubbii? Dubbii tanaatu waan haraa'ibaa keessa jira laal. Qur'aanni isaanirra buufamee jallina ida'uufiin tun waan nama ajaa'ibsiisu. Ummata muumintootaa lakkumarra buufamuun qaceelloo ida'aafii deema. Qaceelloo ida'aafii deema. Isaaniif jallina ida'uun tun akkami jechuun muumintoota biratti hedduu dhaga'ama. Sa dubbiin akkamiin? Saniif jecha akka wanni takka illee qalbii kee namaa keessatti nafneef jecha egaa wala yaziidanna jee jabeessaa bara. Maal jette woo? Wala ifirra hin dhaabiniif deemaa bara. Gaariidha wala yaziidanna jechuun wallaahi ni idaa jee. Kathiiran minhum. Kasiiran minhum hedduu isaan irraa ta'eef ni idaa jee. Maa unzila Kasiiran minhum ilayka. jee. Ahaa. Waa xiqqoo isaan irraa ta'eef ammoo wooma nuuf fiduu ida. Hedduu isaan irraa ta'eef rakkoo ida malee waa xiqqoo isaan irraa ta'eef ammoo wooma muumintootaaf fiduu ida. Haaya boo. Maa unzila ilayka. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول مال جي ترى عين تفيض وجوه من الدم جامي غارينا قليل لكسر إلى الكل Gaariidha kanannaan kasiiran minhum hedduu isaan irraa ta'eef ni daajee. Maa unzila ilayka. Maa unzila ilayka quraanni gara keetti buufame kun ni daafi jee. Min rabbika. Rabbii keetirraa ka gara keetitti buufame kun gartee ni daafi jee. Tughuyaanan. Jallinaa fi Wa kufran. Wa kufran jechuun ammallee diinirraa achi fagaachuudha idaafi jee. Falaa ta'sa. Kanaannaan jechuudha quraanuma muumintootaa fi imaana idaa deemu kanaatu isaaniif jallina idaa yaabbuleessoo. Akkuma roobni samiidhaa bu'u kunuudhaan haala shankooriif mi'aadha idaa deema. Hargeysaaf hoo maal idaa? Hadhaadha idaa. Tanaan immoo bishaan samiirra waggaa bu'u tokkumaa bara. Haala shankoor mi'aa ajaa'ibaa ideef. Laakiin ammoo hargeysa hadhumatti idee bara. Akka kana quraanni kunis muumintootaa fi imaana idaa deema. Ammoo orma kaaniif kunoo dhukkuba idaa deema. Maal jette bu'aa? Falaa ta'sa. Gaarii lafa laa taasa boona biin hedduu adda bar falaa taasa jechuun ati yaaddawin jee. على القوم Alqawmil الكافرين. kaafiriin jechuun ammallee orma kaafirtoota kanaaf gartee hin yaaddawin amanuu dhabuu isaanii tanaaf hin yaaddawin jaboo. فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب jechuudhaati duraanis ittuma geessu sirra jira malee. Qormaanni nurra jiraatii hin yaaddawin. Osoon an akkana kitaabatti himuu ma amanuu dhabanii. Higaa boo karaa ibiddaa maa deeman jettee yaaddawinii ija nabiitu hedduu dhimmamaa fi bara. Gaariidha jechuudha gartee nabiyyiidha tasliyaa godhe falaa taasaa alal qoomil kaafiriin yoggaa juugaaf wayyee nabiyyii sabbarsiisuudhaa keessa jiraa je maal jette boo. Haayya akkana gaariidha falaa taasaa daa'illeen akkuma kanaa gartee quba qabaadhu yaaddawin da'uma godhetusi. Gaarii gandi maa qajeeluu iddeettee haa danda'atin maal jette boo. Eega durii asaan ittumaan himu jira walli anuma kana akka diliiti jettee fitii danda'atin. Gandi nu abaaree jeetu tabii karaa birootu si laallata kanatti isaanii jecha duute. Abaarsa keenya akkana godhe siin jedhanii bara. Nu jecha du'ellee namni hin jiru bara. Maal jette boo. Eega nabiin akkana jee gaaboo daa'im fa'uu waan gaafatanuu qabaare. Falaa ta'asaa alal qawmil kaafiriin. Haayya akkanannaan gaarii jechuudha falaa ta'asaa alal qawmil kaafiriin jee gaabbolee so'atii keessuma jirtaa quba qabaadhu. Numa himi malee yaaddawin biqilchu rabbi gaarii jechuun akkana yennaa wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Haayya akkana yennaan gaariidha wamaa unzila ilaykum min rabbikum in kun wahuwa alqur'aanu qur'aana jechuudha. Haayya hoggaa qur'aana jenne duuba gaafa hin qaala qaayilun gurbaan kuduraa yoo lafaa ka'ee jee hoo Alquraanu nazala alaa Muhammadin. Quraanni Muhammadin Rabbi isaanii irra buufame yoo ji'oo lafumaa keenu keessa. Qulna naam alaa Muhammadin. Ee dhuga Muhammadin irra buufame wahum min ummati Muhammadin jennaan. Isaanis ummata Muhammadi. Muhammadin irra buufamnaan isaan irra buufame. Wahum min ummati Muhammad. Laakinnahum min ummati da'awaadha malee. قال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهوديا ولا نصرانيا ثم يموت ولم يؤمن بما جئت به إلا كان من أصحاب النار رواه مسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى وانجوه Gaariidha jechuudha akkana jennaan ummata jechuudha da'awaadhaati jarri gaaboo. Haayya akkana jennaan gaariidha jechuudha akkasi jiinaa. Wamaa unzila ilaykum min rabbikum gaariidha jechuudha akkana jennaan jechuudha akkasi gaabbulee soayyee sanummasi wamaa unzila ilaykum min rabbikum jeebar. Keessatti rabbumaa isaan beeksisuun inni jirti maasii beeki. Wamaa unzila ilaykum jeen dhifne min rabbikum. Rabbuma kanaa didda qabaa bar jarri maas. Gaari keessatti maasii hoggaa wamaa unzila jee kan hin dhiisin min rabbikum jee ergaa biroo gaggeessee beeki. Haa summa qaala. Wala yaziidan aboo isinii horii ufeetanii anaa gad jechuun fedhaa aboo dubbiin asuma wal dhabdee bara. ها وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا رمك بزيدن صلى الله عليه وسلم ها كثيرا منهم جي يعني ليسوا كلهم بل بعضهم زاده القرآن إيمانا كما قال الله تعالى وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعين تفيض من الدم قارين مما عرفوا كان جامع أبوايا ها ولزيدن قارين يجون ما أنزل يجون كان قابل سوما الجدا ديمن قابو وهذا لا شك أنه تسلية للرسول غاري تسلية رسول قد جرى رسول صبر سيسو جرى غاري ندرو عن رارين جانبر ergaa tee geessite tachi taasii achi na qabdi malee sin qabdu deemu gaaboo maal jettee eenyutu wal dhabsiinee fasadin gartu maal jette gaaboo ayyee إن الذين Sila wal dhabuu آمنوا baatee walii ansee fida waa Abdulla akkanan godhatin gaati maal jette boo ayyee haa akkuma kabaraa fi nabayni wal dhabsani maal jette boo إن الذين آمنوا Gaariin inna alladhiina amanuu kan ennaa warreen amanan jee. الذين هادوا. Naannaan dhuguma sanitti amanan baanaa quba qabaadhu jechuudha gaabu'ayyee. Walladhiina haaduu warreen Yahudaa ta'aniis jechuudha gaafa duraatiif maqaa faaruutii jee. والصابئون. Hariira innaa hudnaa ilallaahi jechuurraa fuudhamteetii jee. والسابعون warri ammallee gartee saabi'oota ta'aniis jee. Gaariidha amantii warra isaanii gad lakkisanii gara amantii Rabbii jechuudha kaas bahan jechuudha saabi'a jechuun kun nama amantii gandirra jiru dhiisee amantii biroo qabateen janii beera. Gaariidha wassaabi'uun jechuun warreen saabi'oota ta'anii kuni firquma kophaa takkaatii jee. والنصارى. Gaariidha wannasaaraa warreen nasaaraa ta'anii jechuudha naannoo ansaarullaahi warreen jaansaniitii jee. من آمن بالله. Man aamana jechuun namtichaan ammallee amanuu irratti dawwame jee. Laa jechuun rabbii isaatti amanuu irra akka dawwaman jee. واليوم الآخر. Man aamana billaahi jechuudha isaan kana hundarraa rabbii isaatti amanuu irratti gartee kadawwaman jee. واليوم الآخر jechuun guyyaa aakhiraadhaatti kaamane jee. وعمل صالحا. وعمل صالحا jechuun gaarii rabbiin irra kaayee hojjete amalli takka saaliha ta'uu jechuudha waa lama qabaatuudha qabdi buleeysoyyee. Gaariidha al-ikhlaasu wal mutaabaatu jechuudha gartee waa lamaan kana yoo qabaatte malee hojiin takka saalihan jamtuu beekaa. فلا خوف عليهم. فلا خوف عليهم jechuudha sodaan takkalleen isaan irratti hin taane jee. ولا هم ولا هم يحزنون. يحزنون jechuun ammallee yaadaan kadhadhamaan illee gartee isaan hin taane jaa buliisoyyee. فلا خوف عليهم azaaba seennaadhaaf gartee sodaan isaan irratti hin taane jee. ولا هم يحزنون خيادون اللين تاني يجور لفقد الجنة يجور جنة الأبناء رافز خيادون تاني فلا خوف عليهم ججور دنيا تنرت صداد دادات قرتي ردمون إسان الرت تاني جي ولا هم يحزنون خيادون اللين تاني يجور لفقد ما يطلبونه جيني قاوه وان بربادا ربودا في كيادون انتان لأنهم يعلمون أن ما أصابهم لم يكن ليخطئهم ججون وما أخطأهم لم يكن ليصيبهم ججت أماني جرني غاري صداتك كم قبن ججران ها يبويه haa duuba yaa obboleeyso rabbitti amanuu dubbate wal yawmil aakhiriis dubbate arkaanni imaanaa hanguma kanaafuu maaliif duba lamaan kana bichaa isa dubbata inna alladhiina aamanuu jee dhuga haa imaana dubbate wal yawmil aakhiriis dubbate wanni jidduu tanaa garam kutte. إن الذين آمنوا كن خير دبت سنماو إن الذين آمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله يجو كيسجرا إن الذين آمنوا مخنا خير سجرا واليوم الآخر أنتم بيقول بدنتي سجبت قبديف دبران في دمله ها واليوم الآخر خنا ما قد اتراف قبارت دبت مله إن الذين آمنوا وقاجوا أركان إيمانهم بنو خيس مجران ديفته واليوم الآخر أمو وأنا في بودا واحد دولة ما في سيس دي بسمله قافما إن الذين آمنوا جو خيس جرانين ديفني جين هابو مع الجدبو ها يعمل صالحا جي ها عملا صالحا تنودي سدوب خافر جناني ها إيمان الدبته وعمل صالحا جيزا أما عمل صالحا نودي سدوب مال جنان كافر جناني ها مال جتن ها؟ Amma kaafira jarjareen jennaan nama kanaan. Garuu sodaa hin dhabu faanuma jennaan. Sharxiin itti falaa khofun alayhim walaa hum yahzanuun jeen imaaniin jiraatee amalu saaliin jiraachuudhaa beeke. Amma amala saalee yoo biraa dhabe garuu khoofiin isarraan dhabamtu faani murteessina. Ammoo imaana matumaanuu ni dhaba jechuu sana waa ittiin jarjarru kaaboo taata mashi'atillaahi gaariidha jechuudha tooyide qabaami. Namtichi taata mashi'atillaa umattaadha. Maal jette gaafa kufri waa itti murteessinu jarjarreetii deemnu. Aya boo deemnuun. ولقد أخذنا Gaariidha walaqad akhadnaa jechuun ammallee kanaan jechuudha nuti dhugaa ni qabne. ميثاق بني Gaariidha waa sadiin jabeessuudha deema dubbiin jabduudha gaariidha jechuudha waa wattii fi laamattiidhaa fi qadiin jabeessuudha deema jechuudha waa wattii qaddarama waa wattii qasamaa qaddarama bakkittuu itti beekee. Walaqad akhadnaa akkuma waan jeeti gaariidha jechuudha gartee waawii qasamaatii fi laamattiidhaa fi gartee qadiidhaan jabeesse jechuudha gaafa wayyee. Kalaama kalaama arabaatii beeke. Dubbii rabbi jabeessuu baatullee dubbuma dhugaati isinii beeke. Laakiin quraanni waan kalaama arabaatiin bu'eef jecha arabni dubbii jajjabduu akka kana beekan jechuuf quraanni akkuma kana dhufe malee yoo jabeessuu baate dubbii rabbii dhuguma. Maal jette boo balaa haa quraanaati. Gaariira walaqad akhadnaa jechuun nuti dhugaa ni qabne jee. Miisaaqa banii Israa'iila haddii warra banii Israa'el gartee nuti irraa qabne jee. وأرسلنا Gaariin akkana jennaan haddiin isaanii tan irraa qabetun maali boo? Woos wajjin manjarjarii mee dhaabbate dubbiin balleessinii. ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل جاسبو عدي ثاني الراقبي عدي الراقبي تنتمي كم الراقبي كم جي الراقبي أكم جي الراقبي وون جرجرين تكاتي مال جت بويه عدي ور بني إسرائيل الراقبي نجا أكم جي الراقبي ها أكم جي الراقبي أكم جي الراقبي تنابر بو الراقبي أكم جي الراقبي Numaa addiin anilleen irraa qaba isaanilleen irraa qaban jaa bakka birootti numaa. Isaanillee irraa qabeetiin ifillee irraa isaaniif qabe jaa bara. Suurumaa kam keessatti dubbataa yaadni sun? Suuruma kana keessatti dubbateessa. Adaa waa fagoo yaani boo. Waan irraan fagaatiin gaafachuu waan toltu haa boo. Isumaa suuruma kana keessatti dubbate akkatti jee dubbatellee wallaallee jammaataaf kenna dhiisa tana. Isin duruu nyaararraa nagartanii hin seewwe. Haayya warra gaara duubaa kanaaf kennina. Akkam jee irraa qabe maal jettan maal jechuu jiran boo? Akka ها وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وأقرضتم الله قرضا حسنا جي وآمنتم برسلي جي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا قرضا حسنا خنمة عادي ربي لسان الراقبي هاتان إسان ربي الراقبة نوتا بالله لو كفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها Gaariidha kunoo tan isaan rabbi irraa qabanis sani gaafoo ee dhugaa keeysaniyaa. وأرسلنا إليهم Gaariidha miisaa qabanii Israa'iilaa warra banii Israa'iil jechuudha gartee nuti isaan irraa ni qabne jee. Kanaan gaariidha raba ergoolee isaanii irratti irraa qabee beeki gaaboo. Waarsalnaa ilayhim gara isaaniitti ni ergine jee. رسلا Rusulan jechuun ergoolee hedduu ergine jaaboorma ergoolee hedduu itti ergamee bari yaabbuleessoo. Garii wal cina ergamee bara gaariidha rusulaan ergoolee hedduudha gartee itti ergine jaboo Daawudii fi Suleyman faan waluma cina tattaaniin garriyaa. Gaarii Nabi Muhammad qofa akka kophaa deemu isa qofa malee kan namni wajjin jirre haaboo gandi waluma cina jira bar kuuni tasumaa gandi gamaa kana bulchaa kuuni gamanuma bulchaa maal jette rusulan jaan gartu. Gaariidha waarsalnaa ileehim gara isaaniitti ni ergine rusulan jechuudha ergoolee hedduudha ergine jee. لما جاءهم Gaariidha kaanat banuu Israa'iila tasuusuhumul anbiyaa'u kullamaa halaka nabiyyun jechuudha khalafahu aakhara hadiisa keessattis gaayaa. كلما جاءهم Kullamaa jaa'um jechuun taruma isaanii dhufe cufaa'uun jee. رسول Rasuuluun ergaan hedduun sun gartee taruma isaanii dhufe cufaa'uun jee. بما لا تهوى Bimaa laa tahwaa anfusuhum waa lubbuun isaanii hin feeneen taruma isaanii dhufe cufaa'uun jee. فريقا Gaariidha kullamaa jaa'ahum taraa hedduu kana dalagan jechuu kan nabara. Gaariidha kullamaa jaa'ahum taruma isaanii dhufe cufaa'u rasuulun ergaan bimaa laa tahwaa anfusuhum jaabar kullamaa jaa'ahum jaabar bu'aa. Gaariin akkanannaan taraa hedduudha akka kun isaan irraa argame jechuudha bimaa laa tahwaa anfusuhum taruma isaanii dhufe cufaa'u waayaa. فريقا كذبوا Fariiqaan garii ergoolee sanii jee. كذبوا Kazzabuu jechuun ni kijibsiisan jee. وفريقا Wafariiqan garii isaanii jee. Yaqtuluun magatanii jawwaayaa. Fariiqan kazzabuu jechuudha gartee akka nabii isaa kana faadha akka nabi Muhammad kana faadha kijibsiisan. وفريقا يقتلون يجون قلتي خكيا يا في زكريا أنا فارقة يا بليزور مرم بدار أبريا بوايا حديثا نقول نقرتي مرمون غاري يجون نقول ما ترقى جلج ها فريقا كذبوا فريقا يقتلون غاري يجون أدي ربي كان يا بليزور أما غري أنبيوتا لين قتمي يجون ها Kunis dubbiinuma qabaa beeku silaa inni. Yoo jedhu nuun fanne malee. Yeroo teessan nyaattanii fixxan gaa malee inni dubbiinuma qaba laal. Haayya akkana jennaan gaariidha jechuun akkas gaa wayyee man aamana billaahi wal yawmil aakhiri wa amila saalihanii wayyee. Haa fa in qaala qaa'ilun. هل هذا التقرير هل ترون أن ترك العمل الصالح أي عمل يكون يكفر به الإنسان دلقا غاري دي سورة في لمن ما خفرها يونمني تكون نجي فالجواب لا إن كفر الناس لأن التكفير شيء والخوف من الذنوب والحزن على ما فات شيء آخر جين ولا تطلق الكفر إلا على من كفره الله ورسوله أما ربي في رسوله كفر سر ملي كفر اندبتم لأن التكفير فقه شرعي يترتب عليه أمور عظيمة يترتب ولا أحكام الشرعية لا تتلقى إلا من الشرع إلا ملين فولم فلا يجوز أن نصف أحدا بأنه كافر كافر جنة وصفون انتو دون أن يكون كافرا بمقتضى دلالة الكتاب والسنة ولا أن نسقط عنه الكفر أما إذا كان الكتاب والسنة يقتدي كفره ولكن يبقى النذر إذا جاء إطلاق الكفر في القرآن والسنة غير يبقى فيه فهل نعمل على الكفر الأكبر أو على الأصغر رد حمل التيفة قرآن خيط إطلاق يبقى فيه فالجواب الواجب أن نحمله على الكفر الأصغر وهذا هو الواجب كفر الأصغر لأن الأصل بقاء إسلام المسلم فلا نخرجه من دائرة الإسلام إلا بيقين لأن اليقين لا يرفع إلا بيقين يقينا إسلام النسين ساني بينامي هم يقينا كفر نقصي دفتي إسلامنا رفوتت أكن وجدت جت وان شك شكي دي جت مقا إسلامنا رفونه مقا كفر ما متنسنو في يجا هي قابو ولا يزيل الشك اليقين جه ما قوانين كم جه؟ ها؟ وترجع لا وترجع لا كامل اليقين ولا يزيل الشك اليقين. كان جبر وترجع لا كامل اليقين فلا يزيل الشك اليقين. أبو شكي يقين خصوصا دي زبر نمتج إسلامنا السينو سيقينا بينامي. Amma yaqiinumaan dhuftee islaaminaa san walirraa fuudhu akkanumatti fa'a. Kaanee maqaa islaaminaa qamisa islaaminaa irraa baafnee qamisa kufriidhaan keenyuufi jaboo. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam.